karaa macaafa qulqulluu sirriitti baruuf yookaan immoo hamma beeknu hubachuu dandeenyu tokko mee guyyaa har'aa jechuudha ofaa barru. Anis isinis macaafa qulqulluu hagam hubachuu yookaan hagam beekuu dandeenya jenne jireenya keenya keessatti jechuudha ofaa madaalu. Kallattiiman gara viidiyoo kanattan isin dabarsa mee ilaalaati of madaalaa. Shalom nagaan isiniif baay'atu hordoftoota yeroo mul'ata akkam jirtu nagaa keessanii nagaa gooti guyyaa har'aa jechuudha viidiyoo lammaffaatti walitti deebinee jirra akkuma beektanii chaanaalli kun jechuudha haaraadha guyyaa har'aa jechuudha warri maatii kanaaf haaraa taatanii welcome jechuudhaan gara maatii keenyatti dabalama akkasuma immoo obboloonni baay'een viidiyoo jalqabaa irratti yaada qabdanii komentii irratti na qooduudhaan itti fufeettanii na jajjabeessuudhaan galatoomaan isiniin jedhaa ulfaadhaa. Maaliifi gaafa haamilee keessan ilaaluu anaanillee akkanii jabaadhee hojjedhu na taasisaa guyyaa har'aa jechuudha. Kanin ani qabadhee dhufe waa'ee gaafiif deebii macaafa qulqulluuti jechuudha. Hundumti keenya gaafiif deebii kanarratti akka hirmaannu abdiin qaba. Bakkuma teessan taa'aatu sammuu keessan keessatti of madaala. Sammuu keessan keessatti of madaala. Sababiin isaayyuu hagam ani macaafa qulqulluu sammuu koo keessa jira hagam ani deebisuu danda'a jedhatu ofuma keessan of madaala jechuudha. Viidiyoo ani isiniif qopheesse kanarra dhaabadhaatu yaada jiru komentii jalanaa ka'a. Haaluma kanaan itti nuufufi yoo jettani kutaa kutaa isaatiin jechuudha ittiin isiniif fufa. Gaafiif deebii keenyatti qaxxitumaan isin dabarsaa viidiyoo kana haga dhumaatti ilaalaadha. Haalli gaafiif deebii keenyaa kana fakkaata. Kallattii maanii gara tokkoffaatti isin dabarsa. Tokkoffaa maal jedha? Amaanu'eel jechuun maal jechuudha? Amaanu'eel jechuun maal jechuudha? Warri beektani hanga dhumaatti deebiin isaa sirrii ta'uuf sirrii ta'uu dhiisuusaa wajjiniin ilaalla. Anis isinis abbii makanatu nutti mul'isa waanta ta'eef ani ofii akkasitti fileen baasituun taane waanuma appilikeeshiniin kun iskiriin irratti naa fiduun anis isinis walumaan qoramaa adeemnaa jechuudha. Tokkoffaa Waaqayyo nu wajjini. Tokkoffaa Waaqayyo nu wajjin. Lammaffaa Waaqayyo na argeera. Sadaffaa Waaqayyo hunda danda'a. Arfaffaa Waaqayyo humna keenya. Deebii inni sirriin maalidha? Mee sammuu keessanitti yaada. Akka kootti Waaqayyo nu wajjini. Gadi nan tuqa. Kunoo deebii sirrii yoo ta'e raayitii naa kennaa jechuudha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 1:23 irraa argattu. Gara gaaffii lammaffaattan isin dabarsa. Gaaffii lammaffaan immoo akkas jedha. Addaamii fi Hewaan jalqaba eessa jiraachaa turan? Tokkoffaa Beetlehem, lammaffaa Jannata, sadaffaa Naazireet, arfaffaa Yihuudaa. Deebii inni sirriin maal akka ta'e sammuu keessan keessatti mee madaalaa. Akka kootti Jannata. Seera uumamaa boqonnaa 2:8 irraa argattu. Raayitii godheeraa jechuudha deebichi sirriidha. Sadaffaatti darbina. Sadaffaa akkas jedha. Haati manaa Abrahaam isheen duraa eenyudha? Haati manaa Abrahaam isheen duraa eenyudha? Tokkoffaa Riqbaa, sadaffaa Saaraa, ifama lammaffaa Saaraa, sadaffaa Aggaar, arfaffaa Keexuraa. Gaaffii sirriin
Saaraa. Seera uumamaa boqonnaa 11 lakkoomsa 29 irraa argattu. Gara gaaffii arfaffaatti darbina. Arfaffaan akkas jedha. Haati Yesuus maqaan ishee eenyu jedhama? Haati Yesuus maqaan ishee eenyu jedhama? Tokkoffaa Elizaabeet, sadaffaa Haannaa, lammaffaa Haannaa, sadaffaa Maartaa, arfaffaa Maariyaam. Deebii Maariyaam. Wangeela Maatiyos boqonnaa 1 lakkoomsa 18 irraa argattu. Gaaffii shanaffaan akkas jedha. Yesuus eessatti cuuphame? Tokkoffaa Beetesaayidaa, lammaffaa Giyoon, sadaffaa Yordaanos, arfaffaa Silimoon. Deebii sirrii sammuu keessanitti yaadaa. Deebii sirrii Yesuus eessatti cuuphame? Yesuus Yordaanos keessatti akka cuuphame baay'een keessan beektu. Mee deebii sirrii ta'uu isaa ilaalla. Wangeela Maatiyos boqonnaa 3 lakkoomsa 13 irraa argattu. Gaaffii jaaffaan akkas jedha. Bakki Yesuus itti fannifame maal jedhama? Bakki Yesuus itti fannifame maal jedhama? Tokkoffaa Damaasqoo, lammaffaa Golgootaa, sadaffaa Beetlehem, arfaffaa Akildaamaa. Mee sammuu keessan keessatti yaada. Yesuus eessatti fannifame? Bakki Yesuus itti fannifame gooftaa kee Yesuus eessa? Egaa Golgootaadha. Deebii sirrii ta'uu isaa mee ilaalla. Wangeela Yohaannis boqonnaa 19 lakkoomsa 17 irraa argattu. Gaaffii torbaffaan akkas jedha. Yesuusin hin beeku jedhee si'a 3 kan isa gane eenyudha? Yesuusin hin beeku jedhee si'a 3 kan isa gane eenyudha? Tokkoffaa Phaawulos, lammaffaa Deemaas, sadaffaa Yihuudaa, arfaffaa Phexros. Deebii Phexrosii mee sirrii ta'uu isaa ilaalla. Deebii sirrii Wangeela Maarqos boqonnaa 4 lakkoomsa 72 irraa argattu. Gaaffii 8ffaan akkas jedha. Harka isaa duwwaadhaan leenca kan ajjeese eenyudha? Tokkoffaa Geediyoon, lammaffaa Simsoon, sadaffaa Yohaab, arfaffaa Daawit. Harka isaa duwwaadhaan leenca kan ajjeese eenyudha? Deebii Simsoon. Abboota Firdii boqonnaa 14 lakkoomsa 5 hanga 6 irratti argattu. Gaaffii isa dhumaa. Ifama gaaffii 9ffaa. Yesuus namoota 5,000 kan nyaachise maalidha? Yesuus namoota 5,000 kan nyaachise maalidha? Tokkoffaa Maxinoo, lammaffaa
maxinoo raacitii hin qabne. Sadaffaa foon. Arfaffaa qurxummii fi buddeena. Deebii qurxummii fi buddeena. Wangeela Maarqos boqonnaa 6 lakkoofsa 38. 10ffaa gaaffii dhumaa. Ilmi Aggaar maqaan isaa eenyudha? Ilmi Aggaar maqaan isaa eenyudha? 1ffaa Rubeel. 2ffaa Yaaqoob. 3ffaa Ishmaa'eel. 4ffaa Yisihaaq. Ilmi Aggaar eenyudha? Deebii sirrii ta'uuf dhiisuusa Ishmaa'eel. Seera uumamaa boqonnaa 16 lakkoofsa 15 irraa argattu. Har'aaf gaaffiif deebiin keenya kana fakkaata. Mee haalli barumsa kanaa maal isinitti fakkaata? Yaada keessan deebii keessan komentii jalatti nuuf qoodaati. Kutaa itti aanutti itti isiniif yoo fuufamuu barbaaddanii komentii naaf kaa'aa walaa jajjabeessinu.